Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi hordoftoota siifuutuuf akkam jirtu nagaa jirtu nageenya rabbi jaalalli rabbi bakkuma isin jirtan isin yaa baay'atu. Nagaa jirtanii adda babbannee jirra. Kinoo har'a immoo viidiyoo biraatiin deebi'ee isin dhufee jira. Viidiyoo koo kana agadhumaatti na dhaggeeffadha. Akkasumas warroonni maatii naaf hin taane maatii naaf ta'a. Warroonni maatii taatanii na faana jirtan immoo viidiyoo kana like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Kabajaa fi jaalala. Guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufe. Viidiyoo kanaas agadhumaatti dhaggeeffadha. Waan irraa hubattan immoo koomentii jalatti naaf kaa'u hin dagatinaa isiniin jedha. Akkas jedha viidiyoon kun dubartiin mala beekti jedha. Dubartiin mala beekti. Dubartiin mala akkamii beekti? Dubartiin mala beekti. Mala akkamii beekti? Jedhanii namoota baay'eetti gaaffii ta'a. Dubartiin mala beekti, mala akkamii beekti kan jedhu namoota baay'eetti gaaffii ta'a. Achiin guyyaa tokko namichaan tokko karaa fagoo deema. Karaa fagoo deema deema. Dhaga'ee jira beekaa baay'ee gaaffiitti ta'e keessa isaatti dubartiin mala beekti kan jedhu baay'ee gaaffiitti ta'eera. Amma karaa kana fagoo osoo deemaa jiru dubartii takkittiin haroo maddii taa'aa jirti. Dubartiin tun haroo maddii taa'aa jirti gaafate. Dubartiin mala beekti jedhanii dubartiin mala akkamii beekti jedhee dubartii kana gaafate. Gaafa dubartii kana gaafatu maal jettee dubartiin eeyyee mala beekti jettee. Bishaan waraabdee dibbin ofirraan goote uuu jettee iyyite. Inni iyyite inni iyyite adda kutuu diddee uu jettee kaa beekaa biyya walitti naqxe. Amma inni rifateetuma achumatti dhaabbatee hafee amma namootiin kaatanii dhufanii namicha kana qabanii hin tumanii hin tumanii hin dabadaban baay'ee tumanii jechuudha. Achi rukutinaa jettee hin tuminaa hin tuminaa dhiisaa. Ani haroo keessatti kufnaanii inni keessa na kaasi. Ani haroo keessatti kufnaan jettee laata. Ani haroo keessatti kufnaan inni haroo keessa na kaasi. Hin tuminaa jetteen jaartiin kun. Achii rifatanii dhiisanii kan namicha tumaa jiran kana dhiisanii maal godhanii namicha kana fudhatanii deemanii dhiifama gaafatanii nyaachisanii obaasanii qubsan. Galee amma galee beekaa baay'ee tumamee jira waan ta'eef keessa isaattis gaddi wayiitti dhaga'ame inuma galee achii guyyaa lammaffaa har'allee odoo karaa deemaa jiru dubartii kanatti dhufe. Yaa dubartii nanaa ati akkamitti kaleessa na tumsiiste? Ani sin xunne lafumaa kaatee iyyitee too na tumsiiste jedhee dubartii kana gaafate. Achii maal jetteeni? Dubartiin mala beekti. Dubartiin nama sin ajjeesisti, namas walitti naqxi, namas ni araarsiti. Nama sin ajjeesisti, namas walitti naqxi, nama sin araarsiti, nama sin jaalala si fiddi, jibba si fiddi. Dubartiin mala beekti jettee deebiste. Dhaggeeffadhaa. Maal jechuudha? Anaaf gaafidha. Waan naaf hin galletu jira kana keessatti. Dubartiin nama sin ajjeesisti. Namas hin tumsiisti. Jaalala si fiddi, jibba si fiddi. Dubartiin waa danuu fiduu dandeessi. Maaliif? Maaliif kun fidama hoo? Akkamitti fiddi? Anaaf hin galle. Mee warroonni sii galan koomentii jalatti naaf kaa'a. Asiniin jedha. Akkasuma immoo dubartii fichaadha moo kana keessa dhiirri yoo aangoo qabaa? Dhiirri aangoo qaba moo aangoo hin qabu? Aangoo bichaa osoo hin taane dandeettii qaba moo dandeettii hin qabu? Dhiirri kana keessa.